Waa'een an arkee namni arkee. Namni waan argitan laayiktu qaamee. Isaan lukuma jalaa lukuma namaa jalaa halaalanii. Kottii namaa faa halaalan koomentii jala. Koomentii. Warri koomentii buna dhugaa. Abadan isinin jedha laala. Jaarsa kiyya hangaan ilmoo takka irraa dhalutti ijaan hin argitan. Jaarsa kiyya hangaan ilmoo takka irraa dhalutti ijaan hin argitanii. An famous miidiyaatitti hin heerumu, du'een bada malee. Hanga jaarsa kiyya hanga ilmoo irraa dhalutti ijaan hin argitan. Kan achirraa hafe ammoo jechuudha. Kilaasii san keessa waan fixadhe. Wallahi akkana gadi isinii balaa. Inshallah gisee haasofnullee gisee gaafa guyyaa lammaffaadhaa guyyaa lammattuu dhufu live Torbaanii dhufuun oolu wallahi osoo hin heerumin hagana taa'ee moo obsamee kana gana torbaanii dhufu. Torbaanitti haga qoofnu rabbi beeka, torbaanii dhufa. Yoo dhufe jaarsi kiyya kaameraa duuba garasii haasaa, sagalee isaa bichaa dhageetta. Sagalee isaa bichaa jaarsa haadha faateetiitti isa guddifattaa kottu ija qoqqoqqoli. Kaameraa duuba haasaa. Ada as kaa'ee ati inshallah fiddee wanna dhungachiifta, fiddee ashaangulliitii mataa keenyarra hiitee Photoshoppiidhaan nutti taphatta. Ma baaleen okkoo. Manfasa si fakkaate. Kan na gubata gisee isin fiddaniitiin asitti akkasii itti taphattan san. Hicciitii makiyya gadi guuraa malee hicciitii isaa gadi hin guurtan. Dura haa dhufu eegi. Eessaa gagguuran ka isaa. Oromoonni fiddeera. Ka isaatti immoo fiddii bar yoo qabaate. Habibti aan ol hin baasu sin jedha bar, wallaahi ol hin baasu, liqimsee liqimsee. Bar dalagaadhaa nama famousitti illee yoo hin heerumne bar Oromoon dalagaa ifii godhattee ganda qorattee bikka qorattee. Namni waliin nu argu hin jiru hiriyoota ta'e yoo taate Waan qabaatanii fidanii. Ati ni haasofta, inni kaameraa duuba ta'a. Eeka ani maal, Oromoon guyyaa san waan siree kana fanurraa baruu barbaadanii miti akkaataa siree. Isa maal siin jaanne beektaa? Wayii isiitu jaarsa bulcha siin jaan. Bakka gaafa Inni na bulchee, ani isa bulchee, akka itti bulletti illee bullu bulle lafti nu bariite mina gabbaatti. Eessani bar waannaa osoo no. Fedhu inni lafa bulee, an siree gubbaa bulee, akka itti wal bulchinetti wal bulchine, alhamdulillah, waan ana garuu lafti nu bariite maaltu sin rakkisiise. Yaa Rabbii kee abbaa manaa kiyyaati, yaa Rabbii kiyya. Ani bar abbummaan manaa kan kee kun afaan kee kan ilaalee si sodaatee way silaa taa'eetuma silaalu jiraan sodaadhee baran. No, isa ammaa kana yoo taate, wallahi billahi, haasayaan haasa'u hunda jechuudha. Waa takka jechuudha normalitti ilaala, isa ammaa kana yoo taate, ka amma harkaa qabu kana yoo taate, yaa Rabbii kiyyaatti. Ka Ati amma kun harkaa torbaanii jijjiirtaa safaaxush. Maal abeebte, torbaan hin jijjiira inshallah, caammaa si fakkaate moo maal inni Ka torbaan? isa amma harkaa qabu kan itti kadheen gaddaa sunoo. Abiibti kadheen gaddaa kam? Kadheen gaddaa. Kutee? Abiibti jaarsa namaati bar, kutee qara araaraman jaarsi. Rabbii sodaadhu, maal asayda? Asa jaarsi namaa dhageeffadhu, jaarsi namaa jechuun takka ka deemuu bare bar guzuma jaartii durarraa deemuu eegalee hin dhaabbatu, numa deema sun nama deemu nutti. Abiibti jaarsi namaa si jamir hin fixatu, hin fixachiisu barka saara jaar sila warri jaarsa namaa friendii godhatanii waliin jiraatan akkamiin jiraatan? Akkami jiraatan, akkuma waliif bubbulamaniiti bubbulamanii jiraatan malee. Namni Achi deemuu jaartiin duraanii miss callii gonaan hin fiiga ka. San qofaa miti, aslan namni deemuu bare deemiinsa hin dhaabure, መሄድ የለመደ እግር መቼም መቆሚያ የለውም ከሞተ እንጂ ጀ አማሪኑ kanaafuu Maali መሄድ እግር? መሄድ የለመደ እግር መቆሚያ የለውም ካልሞተ እንጂ ጃን። መሄድ የለመደ Miilli deemiinsa barate gaafa du'e malee dhaabbata hin qabu jaan. Kana jechuun jaarsa namaati. Kanaafuu awwaanaan siin jahuu jaarsa namaa hin laallatin. Nuti nama sargii diggisnee nama nu biraa deemaa Yookaan gubatee yookaan ibidditti qabatee dhufe ta'a, maaltu beeka, Habibti gubatee dhufe ta'a. Ee, dhaggeeffadhu, ka gubatee deemus numa deema, deemiinsa erga bare erga nuti sargii dhadhoyne faa yoo deeme amma kasaara kan tuqamne nutti fidin taqiin. Amma deemuu isaatu amma sirraa dhaggee baransan. Wallahi takka takka ka gubatee arge wayya. Wallahi makkuush ka gubatee arge wayya. Inna maaliif deemeree? Jaarsaa fi marqii ka bilchaatetu iyyuu garaa si bu'a. Maaliif kun amma kan gubatee arge kun akkam beektaa? Gizeetuun achi gubdeetiin ibidda kanatti qabdee ati gad ariitu, ati walawwalteeti mana ol maxxanse, mana ol fannifte ariitti. Laali. Sana maal dhugaafiti? Kan keetii walawwalattee, ofii kan keetii walawwaltee, isa kana laal. Maal nyaatta jettaan? Wuddee maaree, yenee qibaat, yenee chokoleet, yaa maal feeta? Laal, habiibti, laal. Katuun inshaallah jechuudha, guyyaa takka fuula ilkaan adii kana hin argin, fuula gurraacha kana malee. Gisa si bira ilkaan adii argee hin jedhe wallahi jechuudha. Adurree ati maxaqoo Egaa kanarraa. itti wallahi kun kijibaa miti, ka gubatee argee. Wallahi gara Ka gubatee argee numa jiraata. Gubatee dhufe. Gubatee dhufe, eessa dhaqa? Gizeetuun achi ganama galgala shiroo misiraatti kenniti. Shiroo misiraati. Shiroo misiraati. Ganama killeemaa fi wannoodha. Miskiintichi ka gubate kun gizee ati achi dhuftee mukaayifa kana itti bantee Mukayyaba kana eddaani tunis ni jirti jaa, indee heen maallan dee jaa. Habibti, adada ati misaa qursii jala keetu adada laxituun gadhiitee bariituun intalataan abaara. Warra boontuu sun boonsu. Naman taatu wallahi xiyyaa. Rabbi wayituu sin buusin. Isiin guyyaa takka afaan ittiin qayyelle Habibti argateeti, ati maal taate ati? Walla kooree jiraata siin waliin. Atillee ammoo itti jechuudha laal. Nagaan jechuun zana gootee jiraachifta. Habibti, uffata isaarraa jijjiirtee gizee inni gadi Sunni beeksisaa bar, lafa laalaa deema ka Jiraamiti gubate. Akka mataa ibsishaa gootu san jechuudha, akkana goggootee filaati. Akkana goggootee duuba dura laaltee. Qalaw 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 qalaw. Habibti, itti kennitee gizee inni gabbayee jedhe qoshittoon tun siin taane jettee kaf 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 gootee morma kana jala dhungattee karaa nagaya naa deemi, naa kottu ishii lubbuu kiyya. Habibti, Munaaliizaan tun osoo karaa afotti afoo deemte zor jedhee hin laalu. Laalullee bira hin turu. Ee, dhuga. Sana numa jee. Dhiiraa fi ijoolleen harka faana deemte Habibti. Ol fannifte Habibti, akka boqqollooti mana keessa fannifatte. Gizee alarraa galeetiin jedhu widde maaltu mana keessa jira jedhee si gaafata malee coloqa. Amma ati yoom fannistaree? Nuti amma zannatnee acabaccabuudhaaf dhaabbataa jirra naaf Museenaan. Amma kun jechuudha dargaggeessi ka reef lafaa dhufaa kun bilchaatee hin argine ta'u ofiitii fuudhee dhiiraa miti. Gizee ati fuuteetiin jettu holoq jedhaatu magaalaa holoq. Gizee galeetiin jedhe inshaallah. Akka waan bosona seenee wayii, akka waan raajii wayii argee wayii, akka laala ka bilchaate wayya. Jireenya intala taanii waliin argeera, gisee dhufee kan dhandhameetiin jedhe haayi. Soogiddaaf sukkaara adda baafatee ka argee wayyaa. Ijoollee handhuura hin qabne ta nyaadhee quuf hin jenne heerumtee dhufaa baay'ee. Handhuurri jabaatee handhuurri goge wayya. Waan Annaa. Ka ija sugee jira. Waan gaditti kenniteetiin jette aamin jedha, tokko ammoo dhugaa keetii walda jedha, jaartiin mana keessaa ari'e laata. Miskiintichi jedha kana dhufe. Miskiintichi jedha kana dhufe. Jaartii aree. Haa? Jaartii aree. Maal kan osoo ariite illee. Ameerikaa kana jiranii akka boorsaan isaanii fooqirraa gad darbamuuf. Irra guddaan Ameerikaadhaan akka boorsaa fudhanii Habiibti, ilaali. Wallaahi anas sii himaa miti. Anas sii himaa miti. Diyaasbooraa jaartii hiike rabbi sirraa haa qabu. Habiibti, diyaasbooraa jaartii hiike rabbi sirraa haa qabu. Du'i maleedhaan, du'i malee diyaasbooraa jaartii hiittetti hin heerumu. Diyaasbooraan gaafa jaartii hiittee ajjisitti dhufu habiibtiti. Messengeruma kana keessa taa'ee "Oh yeah, oh" jechuu malee waa takka habiibtii tiyya zeeroo bazeeroo. Maaliif jennaan? Maaliif jennaan, madaa taa gaafa ta dura san yaadata. Madaa gaafa ta duraanii. Torbaanii 15 irraan odoo feestaalii booraan mana irraa badu akka kaddaamaa mana madaamii jilbi luqqa'e. Yeroo hundaa himani haasha. Akkuma ni haashetti, yeroo hundaa akkuma ni haashetti, miskiintichi kiyya. Coggaarraan kiyyaa luqqa'u haa coggaarraan kun luqqa'e. Gaafa jilbee wal baratee jedhe. Haadha faata jedha biraa bariisoo tokko ishi dhiise, lubbuu dhiise, kan madaa qabu tokko kun jala kana akkana warwaata, dhiisi bakka sana hin tuqini jedha. Gad darbanii hinsa. Habiibti tee maskootii irraan kennamaaf iyyuu barri nun banamu bar. Ee wallaahi meeqa jira nu. Ammallee wanno jira jedhan waajjira poolisaa dhattee wanna gootan. Karaa fakkeenyaaf kun amma ma'aadii Nuraddiin Gaseenan argitee karaa kana Nuraddiin Gaseensa fa'aa jira miti. Nuraddiin gisee Gaseename qilleensa irratti akka qabamu fa'aa himachuu dandeettadha. Nuraddiin Gaseenan anxalaxalamee akka qabamutti. Habibi kan akkanatti madaa meeqa arge kun waggaa 5ttuu si janajanee otiin onnee atiifi onneen keetiif onneen isaa kontaaktii walitti hin taatu. Kan miidhamee beeka. Gubatee siin jedhe gubate onneen keessatti daameejji taatee jirti onneen keessaa fuudhamtee jirti already. Hin jirtu bar onneen keessa hin jirtu onnee maaliitiin jaalala wal qabsiifte. Kan namni miidhamee daddafee wanti hin jiru dhugaadha. Habiibti hin deemaan taate sanuu diyaasbooraa seera atee ka mirgi dhiiraa bar sadaffaa marfaffaa irratti argama biyya diyaasbooraa. Sareedha jaalala dubartitti aanee isaan sadaffaadha. Tokkoffaan dubartiidha lammaffaan Saree. sadaffaan ijoolleedha isaan isaanii arfaffaa. Afuraffaadha lammaffaan ijoollee sadaffaan. Maal godhu inshallah Itoophiyaaf salama salfii yaa'an silaa ofiif salama salfii yaa'u qaba warri dhiiraa. Yene እናቶች Wallahi biyya ishii biyya namatti salaamaa salfii ba'anii numa mirgi keenya dhugaa dubbachuudhaan Ameerikatti bar mirgi sareetu dhiiratti sareetu dhiira booda ta'uu qaba malee sareen dhiira dura ta'uu qabdu barsila. Wallahi gisee waan akkana kana yaadu jechuudha. Booyi booyi naan jetti lubbuun tiyya. Booyi miti isuma sanitti obsee waggaa 5 6 taatullee janajjanee itti heerumu qalbiin na yaaddi. Isa kamitti Isiitichi gubate kun asii bakka isheen biyya deemeetiin kun ta intala isaa taatu fuudha. Areeda isaa arrii kana qalamii gurraacha dibee boolafa dibee. Qalamii diimaa maal boora maaliif diimaa dibanii? Biraawunii dibanii. Qalamii diimaa dibeetiin hadhatiyya. Istaayiliin inni ittiin ka'u kunoo abibitii qorroffi jedhee dhaabata jala galee akkanatti. Lafaa seenuu dhiis rabbii sodaadhuti uummata lafarra. Habibni warra romantikii ajaa'ibaa beeka rakkoon ammoo dafaniitiin bultiitti hin seenan malee. Shufeera na fuudhi jaabdii maan dhagee. Amma diyaaspooraanis hin ta'u jettee duba ka jaartiin ariite. Laa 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 diyaaspooraa jaartii ariite amma auzubillah maraatti ariite. Ka jaartii qabu duba. Ka jaartii qabu laa ka jaartii qabu maal itti goota bifti. Tiraaka keessa taa'ee si janajjanee gaafa tiraaka keessaa ol baheetiin jedhe siimii keessaa baaseetiin qaawwoon. Wallahi wabillahi bar nama hedduudha bar. Aan nama gisee dhageeffee duraan takka diyaaspooraan gisee bilbilan. Haloo tiraakii keessa jira ayyee nageettachoo. Because haadhatii dalagaa siin dalagatan isaan. No dalagaa iyyuu miti habibti tiraaka keessa taa'ee si janajjanee gisee tiraaka keessaa ol baheetiin jedhe siimii awwaale hin liqimsee achi faahee gisee ati itti bilbilteetiin jettu faranjitti itti haasa'e faranjitti sitti haasa'e jalqaba irra dhufti faranjittiin hin jirtu onlaayinii irra hin jiru ati bilaashati lubbuu koo si yaadee bar jetta inni ammoo ishaaraa kennaa jira. Ta'u. Eenyuun na arrabsaa jira? Gudii barqoomni. Oye Abdiyyee. Abdiin jirta ante adaasii yada. Inte abdiin kaminni ka haadha faaxeen han jedhu jedhee ilaalaa jira bara. Maqaa kan kee maji jirte sawiyyee. Oromiyaa kijibdu kijibeen asii keessa. Annaa duba maal wayyeetti duba lubbusha. Maal wayyaa bibti tiyya dargaggeessuma wayya. Ofii garuu jechuudha bar ijoolleen wannoo qaxalee kunniin gara Awurooppaa kanneen jiran Awurooppaa. Annaa Awurooppaa seentaa? Awurooppaan bareedduudha bar. Akka malee. Awurooppaan gaariidha. Habibti gara Dubaayii kana qalbiin na taatee jirti ala. Laa ilaaha illallah. Dubaay sirraa haftu haadha tiyya. Habiibti maan narraa hafti ijoolleen an kuweeti dhiisee achi dhaqe kun business ajaa'ibaa kana banatanii dalagu jirani fata jedhanii zana jedhanii. Jechuun heerumaaf baanta moo jireenya Laa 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 hojiif baanta? Businessaa jedha malee ani heerumaafi miti. Heeruma biyya namaa hojii hojjechuudhaaf. Sanammaas hojii Duubaay akka malee bareedduudha bara. Deemnu sila deemnu eebba gadaa Haadha osoo deemnu. Wallahi osoo biyya tana keessa sosso'anii maal.